bineensichi akka jawwee sun dubartittii sanatti aaree sanyii ishee warra kaanitti lola kaasuu dhaqe. Isaanis warra abboommii Waaqayyoo eeganii isa Yesuus dhugaa ba'eettis jabaatanidha jedha. Maal argina asittis bifuma wal fakkaataadhaan sanyii dubartittii ishee mul'ata boqonnaa 12 jirtu sana yoo laallu dubartittiin kun waldaa Waaqayyooti. Waldaa Waaqayyoo ergi taatee sanyii qabdi. Sanyiin ishee immoo warra amala lama qabanidha. Akkuma sila mul'ata 14:12 irratti dubbisne asittis amala lama argisiisaa jechuudha. Isaan warra abboommii Waaqayyoo eeganidha. Tokko sanyiin dubartittii sanaa sanyiin waldaa Waaqayyoo warra abboommii Waaqayyoo eeganidha. Lammaffaan Yesuus waan isa Yesuus dhugaa ba'e sanittis dhugaa ba'uudhaan warra jabaatanidha. Kana jechuun Yesuusitti amanuu isaanii warra jabeessanii qabatan jechuudha. So ergi kana ta'ee warri Waaqayyoof qulqullaa'an eenyudha kan jedhu baruu dandeenyeerra jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u, eenyullee dhufnaan ani kan Waaqayyooti yoo jedha ta'e kan ittiin gargar baasnu amaloota lamman kana jechuudha. Seriously amaloota lamman kanaan generaalidha. Amaloonni lamman kuni generaal kan namni kan Waaqayyoo ta'uu fi ta'uu dhabuusaa kan ittiin gargar baasnudha jechuudha. Isaan kun ammoo daayimenshinii afuriin Waaqayyo hubannaa fi ogummaa isaaniif kenna. Daayimenshinii afuriin. Daayimenshiiniin arfan kuniin immoo amala kiristaanonni yookiin immoo ijoolleen Waaqayyoo warri Waaqayyoof fo'aman kuni agarsiisuu qabanidha. Innaa isaan amalli kun ammoo maalinni? Amaloonni kunniin maalinni kan jedhuu fi Waaqayyo Kiristoos Yesuus akka itti jiraataa turetti akka nuti jiraannuu fi sagalee isaa keessatti hin dubbata. Fakkeenyaaf Galaatiyaa 4:9 irratti Phaawulos akkas jedhe. Amma Kiristoos Yesuusiin fakkaattanitti anaan miixuu yookiin ciniinsuutu na qabataa'edha. Kunis amala Kiristoos Yesuusii sana argisiisuudhaan jiraachuun ogummaa fi hubannaa Waaqayyoo warra isaaf qulqullaa'aniif kennu akka ta'e hubachuun baay'ee salphaadha. Amallii fi ogummaan yookiin dhoksaan Waaqayyo warra isaaf qulqullaa'aniif kennu kun amala kiristaanonni argisiisanidha. Innis Kiristoos Yesuusiin fakkaachuutu irra jiraata. Karaa kam? Yesuusitti amanuudhaan abboommii Waaqayyoollee eeguudhaan warri Waaqayyoof qulqullaa'an kuni amala akkasii argisiisuun isaaniif hin ta'a jechuudha. So ergi isa kana barree immoo mul'ata boqonnaa 11 irratti Waaqayyo warra kan isaa ta'an kana akka isaan safaree ilaalu argina. Warra kan isaa ta'an kana Waaqayyo maal godha? Safaree isaan ilaala. Yommuu safaru immoo kallattii hundaan isaan safara. Kallattii arfaniin jechuudha. Daayimenshinii afuriin isaan safara. Akkuma beekumsii fi inni Waaqayyoo kan namaarraa gargar ba'u karaan ittiin ijoollee Waaqayyoo warri ta'an ittiin safaramaniin immoo karama Waaqayyoo karoorseen ta'a jechuudha. Mul'ata boqonnaa 11 irratti lakkoofsa 1 irraa kaasne yommuu dubbisnu waan barruutu jira. Mee kutaa sana dhaqeensiniif dubbisaa. Mul'ata boqonnaa 11 lakkoofsa 1 irraati sagalee Waaqayyoo waan jedhu qaba. Akkas jedha. Uleen akka ulee safara tokko anaaf hin kenname yommus tokko anatti dubbate ka'ii mana qulqullummaa Waaqayyoo iddoo aarsichaa safariitii namoota achitti sagadanis laakka'ii jedha. Garuu abdii mana qulqullummaa safaruu dhiisi inni warra saba Waaqayyoo hin ta'initti kennameera. Isaan immoo ji'a 42f mandara qulqullaa'aa sana dhiituuf jiru jedha. Ammanin kan barbaade mul'ata boqonnaa 11 lakkoofsa 1 irratti uleen kenname kun immoo maalinni kan jedhu Amoos 7:7 irratti Amoos Waaqayyo raajiitti mul'isee maal argee tumbii ittiin sabni Waaqayyoo ittiin ilaalamu arge. Tumbiin kuni saba Waaqayyoo amala isaanii sheep kan godhudha. Kan jijjiirudha. Kan amala Kiristoos Yesuus qabaachaa ture san akka isaan qabaataniif isaan gargaarudha. Warri Waaqayyoof fo'aman adda ba'an kuni kan ittiin isaan ilaalaman tumbii kanaanii jechuudha. Tumbii kanaanii jechuudha. Amalli isaanii kan Waaqayyoo fakkaateera moo kan Kiristoos Yesuus fakkaateera moo hin fakkaanne kan jiru kan ittiin adda ba'uun karaa tumbii kanaati jechuudha.
Waaqayyoo warra isaaf adda ba'an kana ogummaa fi hubannaan inni daayimenshinii afuriin kennuuf immoo isaan akka ittiin safaramanii safara isa sirrii ta'e akka qabaataniif, safara isa qajeelaa ta'e, safara isa Waaqayyo barbaadu akka qabaataniif. Safarri Waaqayyo barbaadu ammoo Hisqeel boqonnaa 40:3 irratti illee kan dubbatamedha. Uleen safaraa Hisqeeliif kennamuusaa innis mana qulqullummaa Waaqayyoo safaruu. Mana qulqullummaa Waaqayyoo yommuu safarru maal safaraa irraa akkuma mul'ata boqonnaa 11:1 irratti dubbatame namoota achi keessa jiranis laakka'i. Ka'ii mana qulqullummaa Waaqayyoo iddoo aarsichaa safariiti namoota achitti sagadanis laakka'i kan jedhame kun warri Waaqayyoof adda ba'anii jiran kun warri Waaqayyoof fo'amanii jiran warri Waaqayyoof qulqullaa'an kun safarri isaanii sirrii ta'uu qaba. Safarri isa Waaqayyo barbaadu ta'uu qaba. Kanaaf Waaqayyo safartuu kenne. Safartuun kun immoo sirriitti nama safara. Loogii hin beeku. Hir'ina takka illee irra hin darbu. In another means amala kiristaanotaatu safarama jechuudha. Mana qulqullummaa jechuun Phaawulos akkas jedhee isin mana qulqullummaa Waaqayyoo ta'uu keessan hin beektaniire iddoo hafuurri qulqulluun buufatu jedhee dubbata. Kanaafuu manni qulqullummaa Waaqayyoo yommuu safaramu karaa kan biraa eenyutu safaramaa jira? Amantii Waaqayyoo ta'anii fo'amantu safaramaa jira. Safarri isaanii ammoo sirriidha moo sirrii miti kan jedhu akka beekuu danda'aniif. Yookiin immoo safarri isaanii sirrii akka ta'uuf immoo maal gochuutu isaan irra jira? Amala isaanii kan Kiristoos Yesuus wajjin wal simsiisuu danda'uutu isaan irra jiraata jechuudha. Yeroo sana hubannaa fi ogummaan Waaqayyo isaaniif kenne sun guutumaan guututti kan isaanii ta'e tokko lammaffaa isaanis ammoo kan Waaqayyoo ta'anii hin beekamu, adda baafamu jechuudha. Hisqeel boqonnaa 43 lakkoofsa 13-16 irratti yaada jiru laallaa. Achirratti waa'ee safara kanaa wajjin yaada wal qabatutu barreeffameera. Akkas jedha sagaleen Waaqayyoo lakkoofsa 13 irraa. Safarri iddoo aarsaa sanaa akka safara dhundhuma tokkoo fi taakkuu baasuutti akka kanatti aanuudha. Jalli isaa dhundhuma tokko oliin ka'a, dhundhuma tokko immoo hin bal'ata. Hidhiin itti naanna'ee jiru immoo taakkuu tokko hin ta'a. Ol ka'inni iddoo aarsaa sanaa immoo hundee isaa isa lafa irra jiru irraa ka'ee amma qarqara buusaa isa gadi aanutti dhundhuma 2. Bal'inni isaa immoo dhundhuma tokko. Dhagaa tolfamaa isa xinnaadhaa ka'ee hamma dhagaa tolfamaa isa guddaatti irraan oleen isaa dhundhuma 4, bal'inni isaa immoo dhundhuma tokko. Ol ka'inni lafa ibiddaa iddoo aarsaa dhundhuma 4. Lafa ibiddaa iddoo aarsaa sanaattis gaanfonni 4 ol ba'anii jiru. Lafti ibiddaa iddoo aarsaa sun karaa arfanuu wal qixxeedha. Dheerinni isaa dhundhuma 12, bal'inni isaas dhundhuma 12. Kan jedhudha kan arginu jechuudha. Dhundhuma 12 dheerinni isaa, bal'inni isaa. Bal'inni isaa dhundhuma 12 yoo ta'e, dheerinni isaa dhundhuma 12 yoo ta'e, eeriyaan isaa in general maal ta'a? Isa bal'ina jedhamu kan dalgee utuu jenne gaariidha. Bal'inni mana qulqullummaa kanaa walumaa galatti meeqa ta'utu irra jiraata? 12,144 ta'utu irra jiraata jechuudha. Inni kun safara sirriidha. Safara sirriidha. Mul'ata boqonnaa 11 fi mul'ata boqonnaa 14 lakkoofsa tokko irraa kaasnee wal bira qabnee gaafa ilaallu safarri saba Waaqayyoo warra Waaqayyoof adda ba'anii warra Waaqayyoof qulqullaa'anii sirrii ta'ee kan inni ittiin beekamu yommuu lakkoofsa amma jedhame kanaan wal gitudha. Yommuu lakkoofsa amma jedhame kanaan wal gitu akka ta'e baruun baay'ee barbaachisaa ta'a jechuudha. So sagalee Waaqayyoo kallattii addaatiin kan inni ibsaa jiru kun jechuun maal jechuudha?
ijoolleen waaqayyoo yookiin immoo warri waaqayyoof qulqullaa'an in safaramu. Safarri isaanii kun immoo maal ta'uu qaba? Sirrii ta'uu qaba. Maal jechuudha kun jechuun? Amalli ijoollee waaqayyoo qajeelaa ta'uu qaba. Akkuma Phaawulos dubbate sana Kiristoos Yesuusiin fakkaachuu ture jiraata. Guutummaa Yesuusitti ol guddachuutu isaaniif ta'a. Guutummaa Yesuus jechuun amala Yesuus guutummaatti calaqqisiisuu qabu. Kunis waaqayyoof ajajamuudhaan amala waaqayyoo qabaachaa ture sana qabachuudhaan amala Yesuus qabaachaa ture sana shaakaluu fi dhuunfachuudhaan ittiin jiraachuudhaan waan waaqayyo jedhe sanaan ittiin jiraachuudhaan kan waaqayyoo ta'uun ni danda'ama jechuudha. Kanaafidha Phaawulos warra waaqayyoof adda ba'an warra waaqayyoof qulqullaa'an hunduma wajjin dhoksaan ogummaa isaa hammam akka bal'aa ta'e kan dubbatu jechuudha. Karaa kan biraa yaadni waaqayyoo fi ogummaan waaqayyoo isa kan namaa wajjin wal bira qabamee yommuu ilaalamu baay'ee gargaridha. Baay'ee gargaridha. Jechuun yaadni koo fi yaadni keessan akkuma saniif dacheen gargar fagaata jedhee akkuma waaqayyo dubbatee faarfannaa keessatti jechuudha. Bifuma wal fakkaataa ta'een yaadni namaa fi yaadni kan waaqayyoo baay'ee gargar akka ta'e kutaa kanarraallee barachuun ni danda'ama. Phaawulos waa'ee isa kanaallee ibsaa jiraachuusaa hubachuu ni dandeenya. Kanaafidha yeroo baay'ee yaadni namootaa isa kan waaqayyoo wajjin kan inni wal dhabuufi. Yaadni namootaa isa kan waaqayyoo wajjin kan walii galuu hin dandeenyee fi sababbii kanaaf akka ta'e barachuun ni danda'ama jechuudha. Meestimee kutaalee tokko ilaalame yaadni waaqayyoo fi yaadni kan namootaa gargar ta'uusaa Phaawulostu jedhe maal jedhee dhoksaa ogummaa isa hammam akka bal'atu daayimenshinii afuriin kaa'ee kan waaqayyoo sun baay'ee gadi fagoo ta'e baay'ee bal'aa akka ta'e hubachuu akka dandeessaniif jedhe isa akkas fagoo ta'e san isa akkas bal'aa ta'e sana hubachuu akka dandeenyuuf warra kan isaa ta'aniif warra amala kan waaqayyoo qabaachaa boomii waaqayyoo eegan akkuma kanammoo warra Yesuusitti amanuu isaanii cimsaniif hin kennama yaadni bal'aa ta'e sun yaadni gadi fagoo ta'e sun hubannaan dhoksaa ta'e sun ogummaan sun isaaniif akka kennamuu danda'u Phaawulos kutaa kanarraatii dubbata jechuudha. Mee faarfannaa 103:11-12 irratti afaan Amaariffaatiin dubbisee isiniif fiika. ሰማይ ከምድር ከፍ እንደሚል እንዲሁ እግዚአብሔር ምሕረቱን በሚፈሩት ላይ አጠነከረ jedha. Yaanni namoota asirratti kan arginu samii fi dacheen baay'ee akka gargar fagaatu yookiin samiin dachee irraa baay'ee fagoo akka ta'e argina jechuudha. Yaanni namaa immoo akkuma samiin dachee irraa fagaate kana kan waaqayyoo irraa baay'ee fagaata. Kanaaf namni waa'ee waaqayyoo qoratee bira ga'uu hin danda'u. Iyyoob boqonnaa 11:7-9 የእግዚአብሔርን ጥልቅ ነገር ልትመረምር ትችላለህን? ሁበና waaqayyoo isa gadi fagoo sana qorattee bira ga'uu dandeessaa ri'ati jedha sagalee waaqayyoo. Haa ta'u malee Phaawulos asitti kan dubbachaa jiru inni sun akka beekuu dandeessaniif karaa Kiristoos Yesuus jaalala Kiristoos isa safara beekumsa namaa bira darbus beektanii beekuu akka dandeessaniif isiniif kennameera. Akka isiniif kennamuuf isiniifan kadhadhaa jedha. Akka isiniif kennamuuf isiniifan kadhadhaa. Inumayyuu guutummaa waaqayyoo bira hamma geessanitti akka guutamtaniif nan kadhadhaa jedha. Maaliif kun kan ta'e waaqayyo isa kanallee kennuu danda'a. Isa kanallee kennuu danda'a. Warra kan ofii godhatee adda baafate kana isaaniif sirriitti kennaa kennuufii danda'a. Ogummaa waaqayyoo sana isaaniif kennuu danda'a. Kanaafidha Phaawulos isaaniif kan kadhatu. Kanaafidha Phaawulos kadhannaa akkasii warra Efesoonitti kan inni dubbatuuf. Walumaa galatti kan baruu qabnu asitti jaalalli Kiristoos safara beekumsa namaa bira darbuus beektanii jedha. Jaalalli Kiristoos safara beekumsa namaa bira baay'ee darba.
Yeroo baay'ee namoonni Kiristoos Yesuusin akkuma nama kun anaaf akka keessaniitti ilaalu. Yaanni isaa, jaalalli isaa, araarri isaa hedduu guddaadha. Baay'ee ol ka'aadha, fagoodhas. Namoonni isa akkasii hin qaban garuu Waaqayyo irraa argachuu danda'u. Waaqayyo irraa argachuu ni danda'u. Akkas jedha ሸንረት በክርስቶስ ኢየሱስ የነበረ ይህ ሐሳብ በእናንተ ዘንድ ደግሞ ይሁን። ያኔ ገራ ክርስቶስ keessa ture sun isin keessallee ajiraatu jedha. Yaada akkamiiti kan Kiristoos qabaachaa ture? Dhoksaan ogummaa Waaqayyoo guutummaatti kan Kiristoos bira ture akka nuuf kennamuuf kadhachaa ture jechuudha. Phaawulos walumaa galatti kutaa kanarraa kan barru tokkoffaa yaanni namaa fi yaanni Waaqayyoo gargar akka ta'e. Lammaffaa namni qulqullaa'ee Waaqayyoof kan ittiin adda ba'uun amala akkamiitiin akka ta'e. Namni jireenyii fi amalli isaa akka safaramu. Inni kunis safaramee safara sirrii ta'uu akka qabu. Jaalalli Kiristoos safara beekumsa namaatiif oolu akka ta'e. Inni sun immoo warra kan Waaqayyoo ta'aniif akka kennamuuf Phaawulos kadhachuu isaa kutaalee kan jalatti arginaa jechuudha. Waaqayyo waan qabu hundumayyuu nuuf kenneera. Innis ilma isaa tokkicha kennuu jechuun waan kan bira wanti hundinuu ilma isaa jala jira. Kamiyyuu even lakkoofsa 15 irratti sanyii Waaqaa keessa jiraatu maal jedha kutama kanarratti warri qilleensa keessatti gooftummaa qaban hundinuu Yesuus Kiristoosiif sagaduu akka qaban yookiin immoo sanyiin Waaqa keessa jiraatuu fi sanyiin lafarra jiraatu hundinuu isumaanii waamama inni jedhame Waaqa keessatti warri gooftummaa qabanis lafarrattis warri gooftummaa qabanis Kiristoosiif hundi isaaniiyyuu isaaf sagaduuf jiru. Maqaa isaatiin waamamuuf jiru. Akkuma jedhame kana hundumti isaaniiyyuu wanti lafarra jiruu fi Waaqa keessa jiru Kiristoos jala hin galu hundumti isaayyuu. Inni gaariinis ni gadheenis. Sana booddee inni gaariin kan Kiristoos ta'e hundinuu kan namaa kan warra Waaqayyoof qulqullaa'anii akka ta'uuf Waaqayyoon Phaawulos akka kadhatu kutaa kanarraa argina jechuudha. Inni isa Kiristoos qabaachaa ture hundayyuu warri Waaqayyoof qulqullaa'an akka qabaataniif Phaawulos kadhannaa akka inni godhu argina. Inni Kiristoos qabaachaa ture yaada Kiristoos qabaachaa ture sana qabaadhaa inni jedhame Filiphisius keessatti hundi isaayyuu kan keenya akka ta'uuf Phaawulos isiniifan kadhadhaa jedha. Warra dura dukkana keessa turan, warra dura ormoota turan, warra dura Waaqayyoon hin beekne garuu amma karaa Kiristoos Yesuus kan Waaqayyo warra ta'an kana waan hundaan isaan badhaasuudhaaf jireenya bara baraa qofa miti. Amala isa Kiristoos bira ture hundumayyuu akka isaan argatanii fi Phaawulos isaaniif yommuu kadhatu argina jechuudha. Amma kana yoon dubbadhe nagaa gooftaan isin haa eebbifama. Ameen. Waaqayyo dachaa isa eebbisu kadhu ayyaana caalu Waaqayyo siif haa baay'isu eebbifamii. Tarii paaster haalli isiniif mijatu taanaan yaada walii galaa nuuf kennaati. Sana booddee ana barillee gaaffii qaba jechaa ture. Gaaffii ana barii fudhama. Tole gidduutti nu duraa ture fakkaata. Ana waan na waamartu natti fakkaata. Eeyyee paasterin yoo isiniif mijata ta'e yaada gabaabaa nuuf kenna. Haa ta'u deeqaa xinnoon qaba har'asi. Baay'ee dubbachuu hin danda'u. Deeqaa muraasa booda bahuutu irreera. Sagantaa biraa seenuudhaafi. Waan baay'ee isaa kaaftaniitti tola isaadhaa fi Kadir ibsa bal'aadha kan isin kaaftanii. Yaaduma kootuun hin kaasin darbuumti narra hin jiruuf qofadha kanan kaasu amma. Hundi keessan nagaan Waaqayyo isiniif haa ta'u. Har'a callisee dhuman seene naa mijataan turre waanta ta'eef barreessumaaf illee naa mijataan turre. Kanaaf dhiifama naa godhaa. Hunduma keessan nagaan Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Bakka jirtanitti nagaan Waaqayyoo inni safara hin qabne onnee keessana guutuu sinaa argatu jireenya keessanaa argatu sin jechuun barbaada. Barumsi har'aa baay'ee barumsa barbaachisaadha. Barumsa baay'ee namatti toludha. Barumsi kuni
irra deddeebi'uudhaan wanti Phaawulos irra deddeebi'uudhaan lakkoofsota muraasa kana keessatti kaasee 14-19 keessatti kaasee irra deddeebi'uun kan inni caqase maa inni Phaawulos akka inni maal godhudha akka inni isaaniif kadhatu. Phaawulos akka maal godhudha akka Phaawulos isaaniif kadhatu waa'ee kanaatiif maalan godha isiniifan kadhadha irra deddeebi'ee kadhannaan koo kanadha jechuudha. Kadhannaan koo barumsa isaan barsiisaa jiru duwwaa miti iddoo kanatti akka isaaniif kadhatutti maayira wanti inni isaaniif kadhatu immoo maayin har'a barumsa sarraa keessatti inni guddaan qabxii guddaan 14-19 irra jiru keessatti qabxii inni guddaan jaalala Kiristoosiin akkasin beektan waan hundumaa bartanii jaalala Kiristoosiin yoom beektan ta'e gatiin qabu. Kanaaf kadhannaan koo inni guddaan amma isiniin galiin jira jechaadha. Hin hubatin jirtu isiniin galiin jira. Wageedatti amantanii fudhataniitu garuu ammayyuu jaalalli Kiristoos gadi fageenyaan isiniin galle. Ammayyuu jaalalli Kiristoos kanaafan isa kana isiniif kadhachuu barbaada. Isa kana isiniif kadhadha jaalala Kiristoosiin beekuu bira akkasin geessa. Lakkoofsa 18 irra ga'ee waa'ee bal'ina isaa, waa'ee gadi fageenya isaa, waa'ee guddina isaatii kaaseetu kallattii afuriin amma akka dubbataa ture jaalalli isaa baay'ee gadi fagoodha. Beektuu ijoollee maal ta'a isin gaafadha beektuu ijoollee yoo ammam na jaallatte jettanii gaafattan ijoollee maal isiniin jedhe harka ishee lamaan balliftini. Harka ishee lamaan amma bal'isuu dandeessu ijoollee xixinnoon amma kufuu dandeessutti harka ishee bal'ifti jechuudha. Amma kanan si jaalladha jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos haaluma sanaan ammam na jaallatta jettee yoo gaafatte Kiristoos Yesuus ammam na jaallatta jettee yoo gaafatte ilaa amma kanaa hidhee fannoo irratti sitti argisiisa. Harka isaa lamaan diriirse lubbuu isaa dabarsee kenne dhiiga isaa siif jedhee dhangalaasee du'ati du'uun sirra jiru fudhatee ilaa kunoo amma kanatti jaalladha. Amma kanan si jaalladha. Jaalala guddaa kana hubachuu biraa akka geenyuuf Waaqayyo nu gargaaru. Jaalala guddaa. Karaa kan biraatiin utuu kan ammoo naannessinee ilaalle ammam immoo na jaallatta ati jedheetu inni nu gaafate maal jennee akka deebinuuf hin beeku. Ani kunoo amma kanan si jaalladha jedhee fannoo irratti harka isaa diriirsee amma kanan si jaalladha jedhee sitti mul'isee atu ammam na jaalladha. By the way, gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nu jiraachisuudhaaf fedhii ofii isaatii du'e. Har'a hundi keenya isaaf akka nuyi duunu duwwaa bitu hin taane kan inni nu gaafatu akka nuyi isaaf jiraannu dammoo kan inni nu gaafatu. Sinin ajaa'ibu! Akka nuyi isaaf jiraannu. Kiristoos siif du'e ati isaaf jiraachuu akka dandeessu. Ati ulfina isaatiif jiraachuu akka dandeessu. Jaalalli Kiristoos guddaadha obboloota ko. Jaalalli Kiristoos isa waaqa ta'etu jiru gadi deebi'e. Jaalala isa foon isa uffachiise. Jaalala isa dallaa horii keessatti akka inni dhalatu isa godhe. Jaalala isa fannootti akka inni ol ba'u isa godhe. Jaalala guddaa akkasiitiin jaallatamtanii. Kanaaf Phaawulos arji kan inni godhu kan inni isaaniif kadhachuu isaa isaanitti himaa jiru irra deddeebi'ee jaalala Kiristoosiin beekuu bira akkasin geessanidha. Namni beeka addana keessa kan jirtan hundumti keessan iyyuu jaalala Kiristoosiin beektu. Kiristoosiin hin jaallattu akka Waaqayyo isin jaallatu hin beektu. Garuu amma nuyi beeknu ammayyuu ga'a miti. Isa Phaawulos inni jedha. Ammayyuu ga'a nuun galle ammayyuutu jaalalli Waaqayyo nuu galee akkasitti mini akka nuyi itti jiraannu. Akkasitti mini akka nuyi itti teenyu, akkasitti miti akka nuyi itti faarfannu, akkasitti miti akka nuyi itti waaqeffannu. Akkasitti miti kan nuyi kadhannu, akkasitti miti kan nuyi isatti amanannu, akkasitti miti kan nuyi jireenya keenya dabarsinee isatti kenninu. Amma nuu galee xinnoodhaayyuu amantiin keenya xinnoo ta'e.
amma nu isa hubanneetu xinnoodhaayyuutu isatti of gatuun keenya isatti hirkachuun keenya xinnoo ta'e amma nuuf galeetu xinnoodhaayyuu galati keenya xinnoo ta'e amma nuuf galeetu xinnoodhaayyuu isaaf jiraachuun keenya xinnoo ta'e obboloota ko kanaaf gadi fageenya isaa hubachuu gadi fageenya isaa ammam guddaa akka ta'e ammam akka bal'aa ta'e eenyuunfaa akka nammatu isa dhaaminni boqonnaa 2 keessatti boqonnaa 3 gara jalqabaa keessatti kan nammatu ammam akka bal'aa ta'e eenyuunfaa dhiifama gochuu akka inni danda'u ammam gadi fagoo akka inni ta'e amma maalitti kan gadi bu'e akka inni ta'e warra isa fannisan dabalatee waan godhan hin beekaniiti isaaniif dhiisi yaa abbaa jedhee amma isaaniif kadhatutti kan isa geessise jaalala guddaadha obboloota ko jaalala guddaa kanaa wajjiniin fagoo dhaabattanii wal baruu duwwaatu hin taane fagootti isa beekuu duwwaatu hin taane itti dhiyaattanii bal'ina isaa gadi fageenya isaa beekuun barbaachisaadha jedha Phaawulos beekuun keessan barbaachisaadha. amma iyyuu ittiin quufina obboloota ko nuun galle jaalalli waaqayyo amma nuu galuu qabu obboleetti ko obboleessa ko jaalalli Kiristoos amma sii galuun irreeru sii hin galle amma naa galuun irreeru naa hin galle kanaafidha guyyaa hundumaa itti dhiyaachuudhaan qorachuun kan nurra jiru lakkoofsa 19 irra isa jiru al tokko tolee isa nuu dubbisiiti gaaffiin ana bar tokko kaleessa isa kana ture lakkoofsa 19 irra nu saaltuudha kan inni jechaa ture 19 amma 19 jira har'a maal jedha 19 Okay. Jaalala Kiristoos isa safara beekumsa namaa bira darbus beektanii guutummaa Waaqayyoo bira hamma geessanitti akka guutamtaniif nan kadhadha. Ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Jaalala Kiristoos isa safara sammuu namaa gaarraa ta'e kana beektanii okay isa duwwaa immoo miti jedhe guutummaa Waaqayyoo bira hamma geessanitti. guutummaa Waaqayyoo bira hamma geessanitti. By the way, guutummaa Waaqayyoo bira hamma geessanitti jechuun isintu Waaqayyoon ta'a jechuu miti. Waa'ee Waaqayyoon beekuuf waa'ee jaalala Waaqayyoon beeku waa'ee jaalala Kiristoosiin beekuudha inni dubbataa. beekuun keessan immoo ishee xinnootu hin taane ishee as garanaatu hin taane amma guutummaa Waaqayyoo hubachuu bira geessanitti akka guutamtanidha kadhannaan kun. Waaqayyo attribuutiin isaa jaalala duwwaa miti. Waaqayyo jaalala garuu Waaqayyo jaalala qofaa miti. Waaqayyo Waaqa bara baraan jiraatu. Waaqayyo Waaqa hundumaa danda'udha. Waaqayyo Waaqa hundumaa gararraa ta'e. Waaqayyo Waaqa jalqabaaf dhuma hin qabnedha. Waaqayyo Waaqa araaraati. Mootii jiraataadha. Mootii hin jijjiiramne, Waaqa hin jijjiiramnedha. Waaqayyo Waaqa uumaadha. Waaqayyo Waaqa jiraachisaadha. Eenyummaa Waaqayyoo, maalummaa Waaqayyoo guutummaa isaa bira ga'uun obboloota koo waan guyyaa tokkotti qorannee torban tokkotti qorannee waggaa tokko waggaa lama keessatti qorannee bira geenyu miti. Kiristoosiin beekuun Waaqayyoon beekuun jaalala Waaqayyoo beekuudhaaf hubachuun bana barumsaa nuyi keessaa eebbifamnee ba'uu hin dandeenyedha. Waaqayyoo guddaadha galanni isaaf haa ta'u. Kana giraajuweet gochuu hin dandeenyu keessaa bara jireenya keenyaa guutuu baranna jaalala Kiristoosiin. Bara jireenya keenyaa guutuu qoranna jaalala Kiristoosiin. Kiristoosiin fakkaachuutti akka isin guddattan barbaade amma Kiristoos isin keessatti fakkeeffamee amma mul'atutti Kiristoos isin keessatti fakkeeffamee fakkaattiin isaa isin keessatti amma ni mul'atutti akka isin guddattan barbaadaadha. Inni irraanfatinaa boqonnaa lama yeroo gara jalqabaatti ilaalle nu ijaarsa mana qulqullummaa akka taane dubbachuudhaan jalqabna. Gaafa sana yoo yaadattu ta'e waanan jedhe nu ijaarsa mana qulqullummaa kan Waaqayyoo kan ijaaramnee sin dhumneedha isiniin jedheera.
yeroo hundumaa ijaaramna. Amma Kiristoos hin fakkaachuun nu keessatti mul'atutti yeroo hundumaatti fufiinsaan ijaarama. Yeroo hundumaa. Har'a ijaaramaa irra yeroo sagalee Waaqayyoo dhageenye. Har'a ijaaramaa irra yeroo Waaqayyoon kadhannu. Har'a ijaaramaa irra yeroo waaqeffannu. Guyyaatti gara guyyaatti gadi fageenya dhoksaa dubbii isaatii kan yeroo qorannu yeroo hundumaatti ijaarama irra kan nuyi jirtu. Isa beekuutti guddachuutti kan nuyi jirtu. Kanaaf akka waan beektanii fixanitti of hin lakkaa'inaa. Akka waan qorattanii fixanitti of hin lakkaa'inaa. Akka waan namni isin caalaan beeknetti of hin lakkaa'inaa. Eenyuyyuu addunyaa kanarraa namni isa beekee xumure hin jiru. Waaqayyoo beekumsa keenyaa ol waan ta'eef. Garuu inni guyyaatti gara guyyaatti nu barsiisuun guyyaatti gara guyyaatti nu hubachiisuudhaan gadi fageenya isaa Waaqayyo hammam akka nu jaallatu Kiristoos jaalala yeroo jennu Waaqayyo jaalala yeroo jennu Kiristoos nu jaallate yeroo jennu maal jechuu akka ta'e gadi fageenyaan yeroo hundumaa qorachuudhaan isa bira ga'uu dandeenya.